Nuraddiin Asawwoo jedhani itti ga'e. Akkasii haadha manaa yaada ijoollee naan argatan jaartii saahiba kiyyaa. Halkan gurraacha hiraaba. Kunna nuti isiire jaarsa jiru. Jaarsoraan isiire ganama Harar jiru. Harariin isiire jijjiga Boorama jirra wanti. Gaafas wanni qara kaa nama qabiyyee Jiru. Ammaarra federaala ammaarra Hin jiru. karaa irrattis nama dhorkuu fi wanni akkanaatu takka Hin jiru. Dallaallummaa wanni jedhu hin jirtu. Hogguus dhufu jira maarreen Abdulgawii maarree jedhan tokko. Namichi tokko. Abdulgawii kun kan karaa Yamaniitti Karaa Yaman jiru. Karaa Yamanii. Dhufu jirti malee wanni nama qaba feetu ol deemi feetu gad deemi feetu dallaala ta'e feetu maarree ta'e hin jirtu. Maallaqa hawwileen hin jirtu. Soshumatti hin deemne gaafas. Maallaqa hawwileen barboota hin gadda. Akkasichi Booramaa irraan Jabuuti, Jabuuti irraan ammas Yamanitti jechuudha. Aroosa magaalaa Aradaatti hin taa'e. Akkamitti lafa keessa deemte karaan akkamitti ta'e? Karaanumaa tokko bareedaadha gaafas. Bareedaadha nagayaan dhayne. Inni dhayne achitti ilmoo lama gundale ammas laphna godhan. Ammas ati Itoophiyaa mana hidhaatti Ammas mana hidhaatti. Eebalamnaayyee. Itoophiyaan jiru. Itoophiyaan irraan oonoon wayin taa'e guyyaa 7 guun taa'e. Itoophiyaa. Itoophiyaa gurbaa guyyaa 7 guun taa'e. Guyyaa 13ffaadha Bosaasoon jira ammas. Deebite maal jedha karaa Bosaasoon jira. Saami kiyya tokko inni daawwii jira illee daawwii jira mashallah. Maamatu maree jedhini. Maamatu maree. Eessa jiraata amma? Diradoo jira maal. Maamatu maree asumaan yoo beekte nama kana jechuudha seenaa gaafa isaa waliin dabarsitanii yaadatte jee yaada asumarraanuu Achirraa eeguu dandeessa. Bosaasottis gaa waan ajaa'ibaatu nama dabarsine. Achirra ammas Yaman. Yaman amma illaa Yamanii fi Adanii fi Ataqii fi Ataq jeniin jeetan kaa jedhu. Ataqii illaa sanaa makiinaa nu kan taraasu nu godhan. Dhalaa 11 yan. Dhalaa 11. 11 yan. Isin meeqa? Isin walama. Ayyee. Akkasitti kan taraasu. Shoda taka tokko nu jira gadaafi jedhanii. Harmarraa inni illee nu arge. YouTube subscribe godhee nagaa. Eessa jiraata amma? Harar jira meeshaa. Ni arga inshallah. Amma akkasi gaa achirraa shoodhee sanis waliin sanaa dhayne. Awwa sana atti sammaas akka malee na dhukkube. Sanaa guddaa gidda kan dhayne jaartii bira dhayne. Ittiin deemu jira. Jaartiin baatii 9 garaan guutu. Mashallah. Wayyaa dalagaatiif kanaas bira qabdu namni maallaqaa si ergee karaa kanas si deemsu jira. Mucaa nuti kan jirtu osuma dabbaru malee. Ifuma dabbaraa deeman egaa ilmi namaa hundeedha. Akkasi gaa rabbiin haala namaa kanaas nama tolchuun bareedaadha beektaa. Takkallee rabbuma irra kaanii deema ilmi namaa. Rabbuma irra kaanii deema. Akkasi akkasi gaa harka koo gullistiin na baatee na dhukkube qabne. Akkasi rabbiin na fayyise ofumaas. Mee duuba lafa keessa deemtu. Mucaa dallaalaa. Maal si taasisu lafa gullifattis deebite amma ganaa suutis dhayte. Akkasi dhagaye amma mucaa Oromoo Abrahaam Usmaan jedhamu gandalee lamooti. Dallaala. Maashaallah gaafas amma irraa dhiise. Akkasitti achiin of fuudhe. Ogguu mucaa gaafas Alisaabiitiin hin baane. Naajiraan jedhanii karaa diriiraa tokko jira. Karaa kan duraanii kan hin ta'in irra Duraanii san malee kan biraa baana. karaa diriiraa tokko nu baase. Haarayatti. Haaree baana. Awoo nama 30 kana qaban sana nama. Dhalaan 7 dhiirtinis 23 moo kana nama 30 sani. Isaa wajjiniin nama 32 kana nu hanga kana. Awoonuma kan suutii kana akkana laal Yamanii bira kunnee huduuda suutii kasi qaxxaamurree jajallachaa turu akkanatti deemne. Haxxii duraa kunnee tan lamadaa ijoolleen guyyaa sanii guutuun amma yoo viidiyoo kana ilaaluu jiraatan subscribe godhaa hin dhagini beekan hin qoflan amma kan amma ijoollee san keessa kan Dirdawa jiruu jira, kan Yaman jiruu jira, kan Suudii jiruu jira, kan Hoonoo Ummaan jiruu jira, kan Imaaraat jiruu jira illee ammallee Emiraata Araba. Arab Emiraat jiruu jira, kan Kaayiroo jiruu jira illee ammas. Kaayiroo si bira deemee jira. Kan Kaayiroo na bira deeme. Kan Kaayiroo na bira deeme miti kan Kanaadaa jiruu illee jira. Amma sababa Suudii Kanaadaa jira inni. Akkasitti hogguma tokko akkasii bira cuqanne ibidda. وقف يا ولد وقف وقف. Isin roobsan. Roobsan. Ana namni kana qotee ana kana qotaa wareet maa mukarratti. Jalaa baate. Maaliin ba'an muka kan gubbaatti jira. Abboo achi deeman as deeman achi deeman as deeman daban. Inda kuma jaan kaameeraan jarri tumema kaameeraadhaan. Awwa isin bira jire karaa keessa jire isin irraa fagoo jiru jaan. Makiinaan oggu afur moo shan jala na jala dhabee qotee birraa. Ani oggu sa'a 9 halkan irraa geesse. Sa'a 9 halkan irraa geesse. Keetiin gee. Niin deema mataan barbaade. Shaqamsaa uummataa. Ummata kaan kan badi. Badee namni iddaan badee. Badee. Bineensa taatu jinnii taatu uumaa shaqamsaa malee ijaan hin argu dukkana. Mootummaanis kutte biraa. Amma osumaan akkana jiru subii asaanan. Hayyee. Subii asaananii oggu subii asaanan. Amma gaa wuli bakka laammiin jirtutti hin deemu. Gara karaarra gisee deemtee kana gamma uummata barbaaddee nama wal arguudhaaf. Dhabee nama dhabee si jira. Illee rummo nama wali qabiyatuma kochiisee anna dhabanii awwal dhabamee awwal awwal inni jedhee na dhiisanii kun warra. Isaan kun harka jaraan seenne qola isaan Seenni jedhee. Baafatan. Intala takkaatu laaffate takkitti sanis dirqumatti baasanii. Nama dabarte Rabbi isinis. baase namni amma sun guutuun bee. Anis rabbi na baase garuu jaraan adda banne. Jarri ni gadi karaa karaa kuttan. Karaa karaa kunnee jiru. Hayyee. Amma hogguu subii asaanan jechiin kun baafalla jettee miti laammii irraa eegatumaan innis ispaaltii irraa eegatumaan ispaaltuma janaa deema laal gaaratti ol maqaa. Yooniif lafa keessa deebi'anii harkan. Anaa kana laal shaantaa kosharoo buskunni abuulet kuniifi aannan abuuyamanii kuniifi huccuu ijoollee dhalaa takka gargaaree deemuun ni jira. Shiitan isaanii tokko ofi fooxaa fi kana mul'atee deemuun akkamatti himu. Ganamarraa sa'aan 4 geenyaan oo biyya tana wallahi waa homaan jiran iyyatumaa laamii cina gad bu'ee laamii cinaa deema. Hoo jarree kanuma biyyee fakkaatu sanaan lafaa dhufanii waa dachee dhufanii qacam. Kan wal kaa gara galle. Kanuma ol qabanii qacamna godhan kanaan. Ela bakka ittiin nuti irra. Hayyee. Achi na fuudhanii magaalaa takka tan Naajiraanii achi takka maal jedhanii soo bakka san na naqan. Naajiraanii akkana diree achi. Akkasitti achitti hidhame iida Arafaati. Iida Arafaati. Inni Arafaa achi nu seene mana hidhaa nu geesse. Mana hidhaatii fi iida Arafaa sirratti jechuudha. 2014 gaafas bara 2014. 2014 akka addunyaa. 14 akka addunyaa seenuu uumaa namni. 2013 jirta gaafa yaadtee hidhamte jechuudha. Hayyee. Amma hogguu inni Arafaa dhufe Suudiin ni cufti guyyaa 10 cufti. Inni dhufnaan guyyaa 10 cufti inni dalagaa. Guyyaa 10 achuma keessa taa'e. Mana mana xiqqaa biiroo sun keessa. Akkasii guyyaa 10 hogguu fixan. Dawaa magaalaa keessan gaa olii mootummaan dalagaa eegalte Hamis nu geessan. Hamis hogguu dhaqe Suudiin fi Itoophiyaan wal loltu. Achuma keessa gaa uummanni Suudiin gaafa san jira. Riyaaditti qaraara jedhanii namni kun wal seene. Namuma nagaa kan dalagatu kana wal Dalagatu kanaa fi Suudii fi mootummaan wal seenan boo Itoophiyaan haa galtumaa fi laa dura shabaaba siitii dhalaa Oromoo tanaa fi dhalaa Itoophiyaa tana guutuu terroristuu eegan. Itoophiyaan tunis kaatee tumte shabaaba kana. Namni walitti hin seenne akkasirra qaraarri namni galuu qaba jechuudha. Suudiin. Akkuma amala jechuudha kan biyya Somaalilaan jiraatu. Ni beekama namni qaraara oguu jedhanii ni beekama biyya sana qaraara oguu jechuun ni beekama. Akkasin nama kana galchanii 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 namni kun guutuu Suuduma hin fedhu jee namni osoo isaan hin galchin Suuduma hin fedhu jee namni kun xayyaarota kana deema namni kun. Aboo dhaabbadhaa deemaa dalagadhaa hanga Suudiin jettan. Aboo deemaa dalagadhaa isin hin fedhu hanga Suudiin jettan. Amma eessumni kiyya tokko fa'aa wallaahi gaafas kun wanni jiran joof biyya jedhanii jiran achi dalagu jira. Eessumni kiyya tokko Sharee Musaa yeneni. Akkasitti gali yoo nagayaan nutuu galuuf yaana biyyatti baddee jirti. Jaartiin biyya guyyaa akkasiin namni wal fixee akkasii deemu deemu san guyyaa san dhalte. Intala biyya tana Sumayyaa guddoo Hayyee. guyyaa san dhalte. Awwa wala hunni dhalee bara. Kan namni kana waa guurratee deemu siin dhalte waa. Awwa dhaltee ni reeffadha. Kamala reeffadha. Kana tuugaa kan jirree jechuudha karaa mana hidhaa jirtu. Kan inni anu mana hidhaa keessa jiru. Si dawwaltee jechuudha akkanaatti achi Kan kan namni kan nyaau gala yaa'u. Kan namni gala yaa'u jiru eessa cimimuu na qabdee dhalte. Namni guutuun na bira naan jette waan reeffadha. Akkasii kaayumaatiin rabbii jira. Ani guyyaa sadaffaa manuma hidhaati rabbi fut na godhe. Akkamitti baate? Awoo guyyaa rabbiin kun laal. Rabbiin kun laal. Sabab saddaa guje dhugaadha. Wallaahi ani alhamdulillah rabbil alamin rabbiin nama rakkatees ni quraan baanan sun annumaan arge rakkadheeti rabbiin na fureesse. Alhamdulillah rabbi galanni isaa haa rabbi galanni isaa haa gahu. Amma Bashiiroo Hulaan suudii shumeessii jiddaa jedhanii remootaan banamte remoota jedhanii waan akkana qaban takka banamte laala akkana banamte xiit hulaan ni cufamte. Qunnaan nam tokko sirraan bari ulii hanga nyaata fidanii dhufanii waardiyaan feetu bakkattiin. Kanuma mucaan tokko rabbiin yamanii ta'uu waan sun hin beekne bakka takka dhokatee wallee akka kanatti waa banu waa cabsu akkatti godhee hulaan sun banamte. Isuma kanaatu sirraa bane nasiib. Hulaan wali gayyaa'e namni hulaan babbanamte gayyaa'e isaanis haajaa namaan qaban. Namni alaabaa guutee jira nu galchaa jiru haajaa namaan qaban. Rabbiin tanuma kan isaan kaamee nasiiba yoo nan gabbeessu waan ilmoo tiyyaaf jaartii fudhadheetii waliin gala riyaa jirtu deebi'ee namaa hin qabani. Namnis qabuu hin jiru kaa. Nurraa aboo deemaa dalagadhaa itti suuqii galas. Rakkatteetuma mana kanaa mana hidhaa guutee. Mana hidhaa guutee qaba. Mana hidhaa qofa. Ala kana sila garte biraadis. Ala kana waan qofaati namni. Akkasii gaafa jechuun osumaan deemu osumaan deemu osumaan deemu hidhaa shumeessii jiddaa kana jaarmaya ajaa'iba guddisu jiranii. Dalayduu asrii ammaa bara guyyan. Dalayduun dalagaa irraa baatee achi bahuu deemte amma. Jaruma kana wajjin hin alabe. Eessatti deemta naan jennu? Warma Oromoo warma Itoophiyaa kanatti rakkata. Mana hidhaa Itoophiyaa miti moo Yemanii fi Paakistaanii fi jingaa tana. Ah, warra biyya alaa kanatti. Isaan iqaamaan seenanii kaa iqaamaan baanii miti. Akkasii hogguu kararra geenye. Jarri iqaamaa agarsiisee ba'a mire. Itti harka basmaa godhee ba'a miti. Eessatti deemta naan jenna. Shaantaa ol naqee nama deemu jira jenna. Akka halaal this xiqqashoo akka nama hariifaa tokkotti gartee shaantaa ol darbeetiin amma ba'uu jira jenna. Shaantaa ol naqeetiin ba'uu jira jenna. Deem ba'i waan jenna. Beekaan. Yeroo lamaan akkasumas sujuuda bu'e. Wallahi yeroo lamaan akkasumas. Yeroo lama sujuudde jecha kasaa Wallahi billahi. Aku kemarin kasih jual qarshii meeqaan qabnu beektaa? Qarshii 31. Riyaala Suudii 30,000. Qarshii 30. Qarshii 30 suni jiddaan dhaqe. Daddafa godhe jiddaa fi shumeesiin xiqqoo daddafa godhe. Qarshii 15 qabalee na geessite ijoolleen Habashaa takka. Isaan makiinaa ofalee musin taaskii. Achi dhaqe achi kun dhaqe Yamanii tokkotti kan. Yamanii na fuudhee bakka takka na bulchee makanii baal kan beeku. Nyaata na kennee akkanatti mana hidhaa dhibee jira. Nyaata na kennee noolee narraa baasee illaa riyaad. Obbusuma si qajeelche inninis. Illaa riyaad mushaawara na godhe. Mushaawara jennee kan riyaad deemu makiinaa taariba nama. Ismaa'eel Tarree jenneen noolee naasirraa kawalanaan jedhe. Riyaad jira ammoo illaa amma. Ni harkaan laayina fiiguu sana. Amma Gudene naan jee nuti sagalee dhage dhalaa lamaa fi dhiira isaan torba. Gudene fooqiirra nu ol baasaniiti tattaa'aa jenna namni hanga maallaqa fidee namni keessa fuudha achi keessa. Maallaqa si fidan malee gabboon hin jiru. Gabboon hin jiru. Hayyee. Mushaawaraa mire bakattiin sun. Mushaawara Dallaalaa Suudii. Suudiidha. Kanuma naan jee tokko bilbiladhe bilbiladhe. Anu Ismaa'ilii dafee dhufee jee namaa dhufe nama fidii qophii isin jee jedhanii bilbilan gadi. Anu Ismaa'ilii dhufe kiyyaan jee hayyee kottu naan jee tun suudichi na dura diditi ni jarjarti suudiin tun dhuga dididididid bu'ee na dura. Hogguu bu'ee anis jarjaree tuma jala bu'e. Hogguu dhayne illee dhalaasan fuudhu deemaa namichi. Walloo tokko. Amma kanaa miti kan ta'e nama kiyya namni kiyya dhufne hin jedhu waan dhalaan fuudhu dhufe bara. Hayyana marii hayyee ta'u maas jarjara anam suusiche ol garagala nu dura. Hoggunni didididiji ol kute. Didididi kuteenis booda. Buu. Dhalaa lama baafachuu keessa. Maallaqa hidhaa keessa beeti. Maallaqa mushaawara sanis baafadheeni. O maallaqa an baafadhe maallaqa kan biraan ergii jedhe. Nagee baadalachuu tura. Nagee beeksisti. Daawwattoota keenya har'aa kana egaa qophii seenaa haala kanaatiin dhiyeessineeti jira. Yeroo teenyaas yeroo dheeressineeti jira jechuudha. Kana irratti har'aan kana immoo namni awwal beektan bakka iyyuu ni beektan jedhee yaada. Chaanaala keenya dabalatu irratti argachuu ni dandeessan. Akkuma seentan immoo like fi share subscribe godhuu hin dagatinaa isin ija. Kanaafuu yeroo biraatiinis qophii ajaa'ibaa kan seenaa kan haaraa kan qabaatu kanaa walitti deebina daawwattoota keenya maal jettan? Inshallah walitti chaanaa subscribe godha YouTube kana akka guddifnu qophii yeroo waa hundaatiin wal bohaarsine galgaluuf waan adda addaa sana garrees isin biraan geenya subscribe godha nabadgeliyo. Galatoomaa isin hin jenna.